Kuni mana Mubaarakii, kun mana Mubee abbaa miskiinaa akkatti gubatee, subhaanallah. Amma Mubaarak mana yaalaa jira. Akka carraa ta'ee mootu daa'imni keessa hin jirtu. Daa'imaaf jaartiin mana hin jiran ture. Kunoo manni akkatti daaraa ta'e, manni Mubaarak, subhaanallah. Mee Rabbi si baase. Rabbi si baase, kunoo manni akkatti cal ta'e, subhaanallah. በዚህ አስባቸው ላይ Manni Mubaarak akkatti cal jedhee gura. Rabbi baase waan hundaafuu. Ifaan isin akka? Subhaanallah. Rabbuma abbaa. Waan isin ajaa'ibu, haati manaatii fi daa'imman mana jiran akka carraa ta'e, meeshaalee Rabbi gimmaasha tokko baasee fi jira. Bakka atillee. Bakkan seenee nun beeku. Rabbi sinaa eegu. Biyya kanatti ho'i akka malee hammaatee waan jiruuf kaarabaan uf waan ooya uf eegaa, Rabbi sin haa baasu. Jirti. Dhugaa kana na jaallattu seenan nama tokko qaba seenan biyya kana keessa akkasitti birmattanii ilmaan Oromoo kan yeroo jirtu keessa jirtanu akkasitti birmattanii kaan maskootiidhaan ol natti galee waa hedduu darbe. Akkaataan ka'umsa ibidda kanaa akka carraa ta'ee asirratti Abarashiidaa maqaan si waamuun jaallattu silaa yoo jala jiraatte Rabbi jazaa si haa kafalu. Sababa ati sababa taatetta, biyya Kaanaadaa teessee biyya kanatti sababa taatetta. Ganama silaa akkuma isin argitan haadha keenya tokko kan maanguddoo wayii maallaqa geessiif jettee maqaa natti ergite. An abbaa ta'e hin beeku. Mana yoonitti waadaa galtee anaan ati barbaade itti naa geessi jennaanan barbaadee itti geesseefi achi deebi'ennaan yeroo gargaarsa wayii kan yerootti ergitu yookiin bakka biraatti aanatti ergitu $50s $100s mucaa kootiif ergiti. Mucaan akka hoo ta'uuf jetti, yaani baay'ee jaallatti mucaa koo. Akka carraa ta'ee mucaadhaa waa erguun barbaada, maqaa isa kamitti si ergu naan jette, maqaa adda addaa bira jira. Jennaan hin barbaachisu, waciidha nu baafte ji'a kanaati hin jedheeni. Jennaan wanni akkas jedhamu hin jiru, siif hin ergu, jaartii keetiif hin ergu, mucaa kootiif han ergaa, ilma kootiif han ergaa jette. Tolee egaa erga jette maqichuma isa kanarratti ergii jedheen itti hime. Tolee amman deema naan jette. Achumaan deemtee mucaan taa'aa jira, yeroon akkasi gadi ba'u bilbila lafa kaa'e, mucaan taa'ee natti kolfa, natti ni barbaada. Aha, maallaqa si ergame si galeen naan himoo jennaan haati fidi maallaqa isaa ergamee naan jette. Jennaani kunoo $50 ergameeraa fi jeeni. Achumaan narkaa fuutee kaatee nuu jijjiirii naan jette. Achumaan hangaa jijjiiree deemaati, ijoollee live irra jiru, live irra ture. Deemaati bakka ta'etti bashannanaa kottaa, yeroo keessan dabarsaa kottaa, bakka ba'aan jedheen. Ergasii obboleettiin koo dhuftee fuuchuu jennaan torbeen geenye hin deemanu jedheen. Isiin nan deema yeroo isin jette hin deemtu hin jedha. Maaliif yoo baajaajis darbatee mucaan koo sirkaa kufe rakkoodhaan jedhaan nan sodaadha jechuudha. Hin deemtanu, anaa wajjin malee hin baatanu. Yeroo ba'uu barbaadan natti himaa, waliin baana jedhaan. Hadha immoo uuma yeroo jalqabaatiif erga anaaf jaartiin kiyya wajjin jiraanne yeroo jalqabaatiifan ka'ee deemi jedhee waan si dhibu. Intalli tokkos keessummaan jirti. Isii fudhattee, wallaahi laazim, kunoo mataa jabdi rabbiin haa Yeroo jalqabaatiif hamma ajaa'iba. Hadha reefi amata meeqa wajjin jiraannee hadha reefan manaa bahi jedheen. Isiidhaanis manaa bahi jedhe, isiin immoo intala tokko jirti miskiinni wayii mana keessa fudhattee baate, waan nama dhibu. Mucaa isii intala sadi ta'anii ba'an. Akkuma jiraan juuzii dhuguudhaaf deemeera. Natu ba'a jedhe. Ana iffatee Erga wal fuunee hadha geenye hadha reefan bahe jedheen mana. Baaseen live irraa akkuma isin argattan kirikiriirra turre, intaloon ofan ajjeesa jette, erga isiin ofan ajjeesa jette raajiin agalatoomu innis sababa ta'e dhufe, maallaqni kee meeqa jennaan 200,000 wayii jennaan an jiraadhu Oromoo jette. Du'a kooti sababni nama kana naa beekaa, an jiraachuun barbaadu, kana booddee birrii 200,000 hojjetachuun koo sobaa jettee raajiin dhufee galee birriin kee meeqa, 200,000 qixxee anas sii kafalaa jedheeni. Ati qixxee nu kafallaan dhume kaanus ani nan gargaaraan jedheeni lubbuu si hambisuudha. Jennee mana cufiitii kottu mana Dr. Muzayyin nan jedhe. Tolee raajii koo jedhee mana cufee mana Dr. Muzayyin deeme. Deemee gastiira taa'ee follow gochiisee ijoollee an tap tap gochiisee taphee lama qaba. Achirra tuun jiru taphni taphatame, waan dandeenye goonee mo'atee gastiin seenee anaa eebbisaa jiru waan akka irribaa wayii na qabe. Achuma irra tun jiru jechuudha. Maaliif viidiyoo namicha mute goote maal maaltu hin jedhu, wanta gara ibiddaa na qabe, wanta akka irribaa na qabe, hin ramne garuu shalab na godheera wanti wayii. Achumaan akka carraa ta'ee takiifa eesii gatii banadhee jiru jennaan kilaasii cufeen jira. Waa galuu hin danda'u, qilleensi bakkeedha. Kilaasii kun. Hin gubataa, hin gubataa, hin gubataa, booddee fooliin gara ta'een dhufee funyaan na dha'e. Yookaan kaaraba waan akka laastikii gubataa yeroo waan akkasiitu funyaan na rukute. Sana booda rifadhee, maa inni kun jedhee suuta jedhee tanan balaa kana hunda jiran seenan. Lakkaa maabiraatii dhaamsee saaloon irraa shiboo fixee girgiddaa eegalee qodaa lafarraa gubuu jammaree jira. Yeroon akkas barri banu aluma tokkicha aarichi natti gale afaanitti funyaanitti shayxaana fakkaadha. Footoo ijoollee gaafatti jirti. Natti gale. Booddee rifadheetanii moobaayilii harka jira. Akkasuma gada taa'ee maabiraatii akkasitti banadhe. Banadhee akkas ilaala, waa tokko hin ibsu maabiraatiin. Ani aararraa kan ka'e. San booda yeroo achi ilaalu maabiraatii irraa waa coccobaa jira. Akka bishaaniitti coccobaa ibiddi. Carraan qabu warri cufadhee asumaan gad utaaluu ta'us iyyachuu ta'us jedheen warri gadi qabadhee deeme kilaasii gala. Aarri guutee jira, na ukkaamseera, ammas as kilaasumaan bade. Balakonaatti ba'een gadi iyye. Gadi iyyee uummataan na dhaqqabaa jedhee, akka carraa ta'e immoo gastiira jiraachuun koos immoo na fayyade. Gastiira tun jiraachuu koo immoo bare silaas jetti naa himaa maaloon jedhaayyuu gastiira jiraachuu koon barree bilbila borsaa kaadhee naannaa achi ijoolleen sagalee naa taa'aru Mubaarak waa ta'eera jedhu. An borsaa kaadhee naannaa nan iyye gara zabanyaatti. Kottaa barree naa cabsaa, barrii naa cabsaa jedhe. Maabiraatiin bakki inni jiru barriirra. Bakki ibiddi qaqqabe barriirra. Eessa abbaa kootii hin baa, barrii lama qabu. Ani doora lammaffaarra jira, alhamdulillah, immoo takkaa doora sadaffaa galuun jaalladhu. Doora lamaan jiraadha. Booda achi waan ijoolleen maslaalii fidanii bu'inaan jedhu. An maslaalii wayiin argine, Asliinii fi Abduseen maslaalii fidanii bu'inaan jedhu. Bu'inaan jedhaniiru. Gara gamaatiin ibiddi biyya fixee qeenatti dhufe jechuudha jedhan. Ati utaalii. Utaaluufani. Masalaalee. Utaaluuf nafsiyyaan kun adidde. Dhufeen bane ilaala. Ibiddi numa balbala. Itti galuun barri dhaqee banachuun manaama. Eegaa ifaa jira jettee yaadda waan ta'eef. Gad utaaluun immoo caccabee erga ga'e eega. Uummanni Oromoos aratee dhufeera. Namni kumaatama malee dhibbaatamaa miti. Aratee guuteera. Masriin iyyamuu jammareera. Kalas yoo kecarraa ta'ee barri bananii cabsanii dhaamsanii asumaan an ba'a. Yoo immoo dubbiin jabaattee ibiddi bakka hunda fixeetu hin dhaamin na bira ga'e, gubachuurra utaalee caccabuu wayya jedhee murteeffadhee bakka irra dhaabadhee, alhamdulillahi rabbil aalamiin, rabbiin koo achumaan uummanni dhufee barri cabsee. Aadama galatoom, hundi keessanii warra jirtan galatooma. Ilmaan Oromoo kan caammaa malee deemu jira, kan Jaappoonii qofaan deemu jira, naasuudhaan fiigee dhufe jechuudha. San booda ijoolleen itti ol seenanii narraa dhaamsanii fiigee ba'e jennaan, akkuma ta'e tukkaamamee achi ba'e. Xiqqoo hafuura na kutaa ture. Egaa aarri garaa keessa na seenee waan gurraachan tufaa ture, waan gurraacha na keessaa ba'aa ture. Mana yaalaa deemee sukkaarris akka carraa ta'ee 600 na galee, tameen akkuma ta'etti Arabifaan doktorota wal lolaa qoricha sukkaaraas 600 galee ture naa kennisiisee, xiqqoo ganarraa buusanii gulukoosii naa kennanii, qoricha adda addaa naa kennanii nan fudhadhee galee jira. Alhamdulillah, wanni barbaade gubatu an waan nan gammade, wallaahi, an wanti natti dhaga'amee na joonjesse iyyuu jaartiin kiyya manaa baateetti ergeera, deebitee qulfi qabdi galtee kilaasii jirti moo mana keessa jiru moo bakkee jiru dawwalee mirkaneeffachuu nan danda'a. Narkaa bade. Akkasi. Wannan godhu narkaa bade. Ibiddattan fiiga. Nan deebi'a. Jaartiin koo malee laachuu Samiira, Samiiran jedha. Samiiran jedha. Namni jalaa dhaga'u hin jiru. Bakka alhamdulillah rabbil alamin. Afeera. Baga Rabbi si. Rabbi waa malee waan fidu. Waa inni fideef hin beennu. Keeriidhaaf. Yaa Rabbi. Khayri maafi inshallah. Alhamdulillah rabbil alamin.